wayiroo kaani gadi taa'uun jiru golormaa keessa waan ta'eef kutaawwan ani qulleessu fooqirra dottaani lafadha. Manni keenya mana baadiyyaati. Kutaa baay'ee qaba. Gibbiin bal'aadha. Kutaan ani keessatti miidhame kuni kutaa kaan irraa kobaa jira. Goodaa keessa jechuudha. Caammaa baafaddeen naqaa. Akkasumallee silkii fudhaddeen naqu. Manni isaa kophaa waan ta'eef keessattu dhiiratu jiraata. Mana san keessa kutata baay'eetu jira. Maal akka ta'ellee kanan addabbaa akka mana aarsaa waan ta'etti kaffalamu jira. Baadiyyaa waan ta'eef jarri kan wajjin jiraatullee baqattoota waan ta'eef kana jedhee wanta adda baasu hin jiru jechuudha. Naan jiraatu keessatti wanta na mudatu hundumaa gaarummaaf jedhee bira darba. Yeroo baay'ee harki koo namni. Harka yeroo sadii afuroo muree jira. Harki koo eegan mana kana dhufe madaa qofa. Dhiigni mana kana keessatti waggaa waggaadhaan naarsaa kaffalamaa hin jedhu. Inni har'aa kun immoo daagaa natti darbe. Daqiiqaa hundumaaf taa'ee dhiigni kana dhangala'e akkatti kutaa kootti deebi'uudha jechuudha. Ooftuu mana keessa jiru silkiin na bira jiru shaarbii tokko biraa qabu qulleessuudhaaf hin naqee. Maxira gaafii kana nitti lafa qulleessu qofaan hin biraa qaba ture. Dhugaa lafti maaf hin nalatiin jedheera. Hofi hin jibbiratti kun garuummoo rabbi lubbuu koo nan baasne amma luka koo ta'ummoo iddoo gara biraa ta'eeraatii hin jedhee ofitti as gabbaa'e. Mana mucaa kanaan naan qulleessu dhabu kiisiitu baay'ata mana san keessatti. Kotoonni waan baay'atuu fi wanta adda baastu tokko hin jiru. Dhaqee meeshaawwan gadi babbaase kiisii dinnicha chipsiitti nyaatu kana kireemii daandiidha. Dhiigni kiyya lola uffanni na bira jiru namattanii yadduun qabu kobaa kootidha. Jarri bashannanuudha gadi ba'anii jiranii kanuman du'e kan daqiiqaa dheeraa eegan taa'e dhiigni naga yaa'u yaa'e jechuudha laala. Kanaan kutaa kootti dhufee deebi. Isaaniyyuu dambaan asii kan jedhan dhiigan qabdu naan jedhanii mana marfeeraa naa barreeffamee ture. Kanaan durayyuu dhiigan qabdu boqodhu jedhanii ani manyaadha naman dhugaa garuu dhiigan qabu. Waa xiqqoo yoo naare lafnillee naan maraa irratti dukkanaa'aa. Mana marfeen naan naqee yeroo baay'ee gulukoosii naa fidanii dhiigan qabdu jedhanii waa biraan jedhanii garuu nyaataan sirreeffamu naan jedha. Dhiigni kana keessaa yaa'e kuni yoomillee taanaan naaf hin deebi'u. Dhugaa rabbi du'aa naaf godha aga dandeessanitti jechuudha. Garuu ani maalan baradhe manni aarsaan itti kaffalamu dhiigni dhalootaatti dhangala'u kan qopheeffame akkanumatti jira. Bakka du'a lubbuu koo qofa mana kana keessa godhiin hin jedhe arrammaa. Maaliif dhiigni koo dhangala'u haaraa miti. Baay'een keessan hin beektanii waggaa sadan baranaallee moo lamaan baranaa yeroo dhugaa miidiyaa chaanaala kan banu dhiigni koo dhangala'ee harki koo muramee baay'ee boo'itanii yuutuubii kana kanan bira yuutuubii koo jalqabaarratti naan lolanii. Kanaafi madaamii kiyyaan maalan jedheen ta'e akkasiin ta'ee dhiigni naa dhaabbachuu didee kottu marfee nageessiin jedheen nutamma. Katamaa keessaa katamaatti baanee jirra. Amma katamaatti baanee jirra akka galgala deebinutti shaarbiidhaan hidhatteettami ture. Gobas ashagatteettami ture naan jettee akka pilaastikiidhaan ashagadhe shaashii dhadhinatti mitee jechuudha. Laala oduu ilmoo fi taatee amma iddoo jirtu sani kaattee dhufti malee shaashiidhaan hidhadhu naan jettee bunni koo akka dafee naa qooru. Qeemillee namatti hin qabadhu akka dafee naa gogu guddaa'ee naa godhama.